Maabara wayyaa gattaa'a dubbiirraa. Wayaafadna furuujahunna, qaama isaanii kasaalaa haa tiisanii. Sigalee namni biraa arguurraa taakka. Maanaa tokkotti warra deemee jira. Wayaafadna furuujahunna, qaama isaanii ka gartee zinaarraa tiisuu qaban. Ati zinaa tana yoo dhiisuu didde, wallaahi waan rabbiin nama godhu. Gurbaan tokko waan jee, zinaa galattee dhiisuu dideetiin jaartiin qaba badii. Sigalee qaamuma kiyya kasaalaa gartee narra zeeroo godhe rabbiin. Gizeedhan waan san hin goone gartee jaartiin toytee daamu nagaya. Takka. Warra gartee rabbiin subhaana wa ta'ala walaa taqrabu zinaa je'een. Zinatti hin dhiyaatinaa, zinaan godhinaa nuun je'ee dinne, waan nuti feenuu nu dhufa. Ilaa waan nuti barbaannu nutti dhufa. Wanni nuti feenu maal? Hiree. Wanni nuti feenu maal? Biyya alaa deemuu. Kanaan si qixaaxa rabbiin. Zinaa irraa diddeemii re'ate. Kanaan si adaba. BBC Afaan Oromoo tokko hin dhaggeeffanne? Gudii. Gudii ajaa'ibaa. Gudii ajaa'ibaa warra Ameerikaan sponsor gootee fi ta'a qawmii zinaa irraa fagaadhaa. Ta'a qawmii zinaa dhiisaa jennee. Egaa zinaan akka gartee zinaa biyya keenya keessaa isin quba qabdanii? Biyya keenya keessa zinaa akkaataatti jiru. Na'uuzu billaah. Qawmi yoo ati gartee dubbifte gartee salaata hin beekne, waa takka quraana hin beekne, waa takka hin beekne, illaa zinaa malee. Akkana uummanni keenya gartee safuudha, zinaan beekanii. Eenyu siin jee hookas, eenyu siin jee? Zinaa kun ittiin jiranii biyya keessa. Sigalee qawmiin achii zinaa gootu san deemtee asii Masri dhayxee, Keeniyaa dhuftee, asii gartee biyya Soomaaliyaa, biyya adda addaa deemanii, gaafa biyya abbaa isaanii fi haadha biraa deeman achi zinaan lafa balleessan. Afsadul bilaada walibaad. Afsadul bilaada walibaad. Biyyaa fi gartee lafa cufa balleessan. Maaliin? Zinaadhaan. Mataa qabannee rifanne. Sigalee lammiilee gartee keessaa uummata Oromoo gisee jiru obboleessoo qaanyii guddoo qaxar. Sigalee warri gartee Ameerikaan nama HIV gartee hin fudhattu. Akkasi hadaa qixaaxa isaaniiti. Qixaaxa isaanii kam kasilaa waan isaan fedhan irraa hambise. Agartee? Silaa warri kun gartee warri HIV kun silaa warra yoo jaartii qabu taate silaa dhibbatuman HIV irra mul'ate, eessaa fidde kee taa'attaa? Eessaa fiddee? Eessaa fiddee jedhanii silaa warra tuman. Galee? Manguddoo faa qaba beek. Harrii sabloo. Takka. Dardara gartee mujrima dubartii bartee badduu taa'aa gad. Aboo adda gad taa'aa jedhanii adda dadhaban. Adda dadhaban. Egaa akkasi dubbatan. Haya Kaayiroo, Keeniyaa, Somaaliyaa, keessaa'uu Kaayiroo 60,000 ol gizee jedhan ayyuu musiibatiin haadha. Maali boo isii warri Kaayiroo? Egaa. Aboo obboleessoo gara salaataa deebi'a. Aboo gara ibaadaa deebi'a qawmii. Qawmii ibaadat deebi'a. Galee? Ta'a, rabbi sodaadha. Ee, biitti ni oowwitii gad ta'a. Biitti ni oowwitii ta'a. Yaa obboleessoo, waan nyaattaniis laala. Dandeessu fuudhi. Yoo hin dandeenye soomani, billaa aleek. Muumat. Muumat taa'i immoo. Taa'i, jiruu ta'e hin balleessin. Taa'i faatee. Kaayiroo silaa beekama isin bira. Galee achi biyya san dubartii gartee isiin fidatte kaan jalaa fudhatti, taan jalaa fudhatti, dhiira isiin fidatte biyya. Anaaf fidate, anaaf waciitti baase, anaaf minaaminitti baase, ganatti baase. Galee waciitti janaa kafalii fudhadhu, bakka kiyyaa kee. Kiyyaa kiyya eega fudhattee waciin ani itti baase miti. Oo slave tradeiidha, gabra. Gabra gabra kanaa jira kanaa la mujrima. Alladii laa yaarifu shay'an. Nikaa malee beekadhu kana hojii jiraata. Isiin daleeydee dhufti, inni gartee onni jaa. Dubbii ka warra Suudii fiddanii isinis warra gartee xayyaara buusu. Galee achi buufate, achi buufate, achi buufate, achi buufate. Buufata ajaa'ibaa. Airportii bikka meeqaa qaba jechuun warra kun. Bikka xayyaaratti buusu. Maali tanaas achitti isaa buufate. Tanoo achi buufate. Tanoo eessa buufate. Habba shan jaha torbafa buufate. Maaluma buuftan moo isin? Maal buuftan obboleessoo? Qawmii. Qawmii zinaa irraa fagaadhaa. Qawmii zinaa dhiisaa. Dhiisaa dubbii kanaa. Taa jidduu jiruun teessan ni baddi. Taa ni alaakamtanii. Taa, hayaanni keessan gartee akka malee ta'a. Taa, odoo waan kana jirtaniiti. Odoo badii tana jirtanii ruuhin isin keessaa baati yaa ummata. Yaa ummata, tawbaa gama rabbii deebi'aa. Taa, diin rabbii baradhaa, aboo salaata deebi'aa. Aboo ibaadaa godhaa. Gizee waan dhiyaatan asirraa iyyuu beektan. Akkana maareen akkana taatee miti kishoo eerre abbaan. Egaa. Hai. Xayyaara namni bitatee nikaa godhatee jalaa qabu cufa fudhatanii deeman. Jaartii namaa cufa buufatan. Egaa tajaarsa biyya dhiiftees tajaarsachi wanni jettees, sheeka beeytaa, akkanatti wal dhabnee akkasitti harkaa isaan fedhu duuba nutti hima. Harkaa isaa yoo hin feene, maal irratti harkaa isaan feene? Bar gudii addaa. Qoomii tana isin hin beeytan. Qoomii tana ilkeetti cabsine, itti dulloomne. Itti dulloomne, yaa obboleessoo. Laal, karaa kurbaa isaan deeman cufa gartee akkana beeyna laal. Kurbaa isin deemtan maa ta'e sirritti. Sirritti adaba godhaa. Adaba godhaa, Rabbi sodaadhaa. Adaba godhaa, uummata keenya zinaa irraa fagaadhaa. Wannummaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ويحفظن فروجهن, dubartiin mu'minaa qaama isii kasaalaa haa tiisitu. Maalirraa? من الزنا, zinaarraa. Rabbii subhaanahu wa ta'ala ولا تقربوا الزنا nuun jee, zinaatti hin kalaawinaa nuun jee. Nuti ittumaa'uu gabbaane, nuti ittumaa'uu gabbaane. Kana gaa gana waan biraa si gaffita. Rabbiin amma gartee hiree teetirraa si hambisee lafa si kaayemi. Gana hireen teeta duniyaa fi akhiraa baddi jechuu. Hireen tee, hiree tiyya ta Ameerikaa maarree maarree jettaa miti. Hireen teeta duniyaa fi akhiraa baddi. Hireen sirrii, hiree ati beeki, hiree iimaanaati. Hiree iimaanaa, hiree iimaanaan gammachuu Rabbii kee gabbartu. Hiree ati gartee eega duutee gartee qabriin tee sii toltu. Hireen eega ati qabrii booda gartee hayaata bareedaa irra jiraatu sani hireen. Sani hireen. Qaanyiin tanaa olii jirti. Namni gartee miidiyaa gartee BBC san dhaggeeffate, qoomii teenya ta afaan kana dubbattu HIV dhaan gartee biyya alaarraa hafanii. أي خسارة أي مصيبة هذا. Musiibaan tanaa olii jirti؟ بالله عليكم. Tanaafi gaa, tanaafi qoomii tana, qoomii taa gara salaataa, qoomii gara quraanaa galee. Ayi dubbii, ayi dubbiin biyya arabaa tun gartee waa mataan nyaatte. Egaa yaa dubbii biyya arabaa, dhiiroo maali biitiyoo maali, dhiiroo maal maaltu jiru? Waan jiru beeynaaree nuti. Ayyee, sidhiise baakii. ويحفظن فروجهن, qaama isaanii kasaalaa haa tiisanii. Dubbii takka malee qaama keessan kasaalaa tiisaa jiin, adaba godhadhaa jiin. Qaama kee tiisi. Ati ta dubraa gartee naamusa godhi, hanga gartee gurbaan si dhufuu eegi, haalaan hanga si dhufuu eeggadhu. Ati ta gartee jaarsa qabdu qaama kee kasaalaa tiisi, isa malee ka biraa a'a. Ushummaa fi maarree maarree jaansan gartee kaafira jalaa bartee. Qoomiin teenyaas akkana badu jirti. Akkana badu jirti. Kayyoo gartee ummata yoo jaarsirra fuudhe, ati gartee ay maal, atis gartee hin barbaaddattu deemte. Ati hin barbaaddattu deemte. Qoomii kana jettu bar أجهل الناس على وجه الأرض. Ummata akka wallaalaa. Dubartii akka wallaalaa, mujrima gartee ganda keessaa. Sigalee faxroo. Sigalee. Sigalee. Irra hamtuu jechuudha. Irra badduu. Irra badduu jechuudha. Namni gartee waan dalagu keessatti ummata gartee ganda keessaa dubartii khaxara biyya adda addaa keessa facaate tana akka malee gartee halaaka keessa jirti jechuudha. Aya, ويحفظن haa tiisanii فروجهن, qaama isaanii kasaalaa haa tiisanii. ولا يبدين زينتهن, dhufte dubbiin. ولا يبدين, hin mul'isin, زينتهن, faaya isaanii, إلا ما ظهر منها. Asii bikkitti wal dhaban gaama. ولا يبدين, hin mul'isin dubartiin, زينتهن, faaya isaanii, bareedina isaanii, إلا ما ظهر منها, waan irraa mul'atu malee. إلا ما ظهر منها tanarra wal dhaban. إلا ما ظهر منها, Abdallah ibn Mas'uud waan jee fassar, إلا الثياب, uffata sii malee. Cufa cufuu qabdi. Walaa fuula, walaa harkaa, walaa gubbaarraa ilaa gaditti gartee cufamuu qaba. Rifeensi mul'achuu hin qabu, mormisii mul'achuu hin qabu, akka dubartii gartee jaahiliyyaa, dubartii gartee mushrikaa gartee jaahiliyyaatti si galee, mormi isii, harmi isii, maa fuulli isii takka mul'achuu hin qabu, gubbaarraa gartee gaditti haa gabbuuftu. يدنين عليهن من جلابيبهن. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. Firratti gartee jilbaaba gubbaarraa ilaa gaditti haa gabbuuftu. Abdallah ibn Mas'ud waan je'ee figalee, إلا الثياب, uffata sii malee, uffanni ziinaa gartee gubbaa haa mul'atu. Waan jee duuba, ولا يبدين, hin mul'isin, زينتهن إلا ما ظهر منها, faaya isii mul'isin waan mul'atu malee, إلا ما ظهر, waan mul'ate, منها, isiirraa san uffataa jaan akkasi fassare. Abdallah ibn Mas'ud. Wani karaa Abdallah ibn Mas'ud deeme min al-ulamaa hedduu. ومنهم حسن البصري وابن سيرين وابراهيم النخعي وغيرهم، علماء برا. إلا ما ظهر منها، warri gartee lama ammaas Abdallah ibn Abbas fa'a. Fuulaa fi harkaa jan. Fuulaa fi harka gartee fuulli dirqamaa cufamuu qabaa. Jaanii hedduurra wal dhaban. Galee? إذن إلا ما ظهر منها الوجه والكف جان. عبد الله بن عباس وسعيد بن جبير وعطاء وابن عمر، إلا الوجه والكف والخاتم. Fuula, harka, hangana fi gartee amartii kana waan mul'atu. ولكن hedduu takkarra wal khilaafan, hedduu irratti wal dhaban. Zamanni kun zamana gartee khaxara, zamana khaxara, dubbiin gartee akka malee hamtu. Duuba gartee irra wal جلباب المرأة irratti Albaanii irraa dubbatee, ulamaa'iin teenya gartee ta Hijaaz, ulamaa Hijaaz, ulamaa'iin gartee biyya Su'uudii fi kan kun irra guddaa gartee lakki, wanni kun gartee waajiba, dirqama, fuula gartee cufachuun dirqama. Zamanni zamana fitnaadha, fitnaadha, fitnaa siin dandeenyu, dubartii fuulli cufamuu qaba. Warri gartee lakki, wanni kun gartee وليس بواجب, waajibaa miti, sunnaadha. ولكن immoo sunnaa gartee mu'akkadaa haa ta'u immoo gartee dubartiin akkaan gartee fuulli bareedu cufachuu qabdi. Fuulli bareedne hoo. لكل ساقط لاقط. Ta lafa buute cufa gartee namatti haajamuu jira. Sigalee, namatti haajamuu jira. Ta fuulan gartee hin bareedne hoo cufattu. Sigalee, akkasi duuba gartee hedduu khilaafa guddaa deema. Aya ولا يبدين gartee mul'isin زينتهن faaya isaanii إلا لبعولتهن. Ziinaan yeroo hedduu fuulaa miti, fuulli gartee ziinaa gartee uumamte. Ziinaan lamaa jaan gartee faayini kun. Faaya gartee uffata, faaya gartee maal jettaan, dahabaa fi maalii fi hinnaa isiin godhattuu fi kana gartee faayini lama. الزينة زينتان jaan. Ha? Ziinaa gartee mul'atta gartee zaahiraa ta gartee uffataati. الزينة زينتان. زينة لا يراها إلا الزوج. Faayini lamaa jaan. Sigalee? Faayini lama. Faayini tokko لا يراها إلا الزوج. Jaarsa malee nam tokko arguu hin qabu. Sigalee, amartii fi waan mormaatii fi sigalee kana. Ziinaan kaan immoo kanamayyuu arku ka huccuuti. Huccuu isiin gartee uffattee deemtu kana. Huccuu direct mul'atu. Faayini kaan ka mormaa jettamu. Sigalee, ka gurraa jettamu. Amartii jettamu. Maal jettamu kana gartee warri keenya ammatu warri hin ta'in as gurraatti qora dhukkubaa, gurri asii yoo kana gartee daaba ajaa'ibaa qabaate. Mormaas mormi kiyya kun mee har'a mormaan na nyaata, daaba guddaa agarsiifti. Adhaa musiiba. Galee haadheen isa daban qabdu waa hedduu, balaan isii gartee waan asit dhaabbataa miti. Balaan isii waan asit dhaabbataa miti. Galee, bacala godhatteeti TikTok irra dhufti. Durba jala godhattee aruuza deemti. Galee, durba jala godhatteeti aruuza, guyyaa aruuzaa babbareeddee deemti. Fayya bareed gartee guyyaa aruuzaa. Fayya bareed, ala bareed, ala bareed jedhan gartee ala bareeddii beeka. Ala bareed. Dubartiin gartee ta shari'aan jee Rabbiin سبحانه وتعالى mana keessa jaarsaa bareedaadha. Agarte, bikka tana namni qacoollo fahame dubartii Arabaati. Tottolfatteetuma ustee daleetu jira. Tottolfattee ustee خلاص jaarsumaa bareedu. Teenya ala bareeddi. Kunoo gaafa dhufa. Ala bareedii miti. Guyyaa aruuzaa tottolfattee eessa deemta? Aruuza. Hai. Saati akkas hin jenne. Anaafoo maan tottolfannee wayi naafati guyyuu wal agarraa olaami tana deebisaan isii. Naafati guyyuu wal agarraa mi. Hai, guyyuu namni wal argu babbareedu walii. Egaa buleessu. Abdallah ibn Abbas waan jee bar, إني لأتزين لامرأتي jee. Ani jaartii tiyyaafin bareedaa jee bar. كما تتزين لي, akka isiin naa bareeddutti. An akka isiin naa bareeddutti nanillee bareedee fi urgaawu. Gizeenni kana dabre gartee Amarra ibn Abbas jaanii bar. Eenyumoo ka dabre kun shittoo isaa ta'a ajaa'ibaa, urgaa miski. Sigalee? Eenyumoo kana achi dabre? Aa. Moo dhugaa hoo jaan. Nuti kunoo ajaa teenyaa'u waan biraati. Egaa isiinis ala bareedi, inninis waa takka hin agarree. Gisee gartee jaartiinis qushaasha taatee boosa wanni taate jee Abdallah, wanni eenyu, Ibnu Qayyim al-Jawziin kitaaba gartee Sayyidul Khaatir keessatti irraa dubbata. Gisee isiinis gartee bakka ibsa tolchuu dhiiftee jaarsa jaartiin akkatti addaan fagaatan beeytanii jee Ibnu Qayyim al-Jawzii jee. Anaa miti akkatti adda fagaatan beeytanii jee. Akka mennaan isiinis bakka totolfachuu dhiiftii maal jettii, bakka huccuma jijjiiramtuu kanaa maal, inninis bakka totolfachuu dhiisee huccuma jijjiiramtuu kan bakka adda fagaatan. Musiiba sana. Si galee?